DV bara 2025 akkamitti akka guutamu haal duree duukaa jalqabaa kaasee hamma dhumaatti kan wajjiniin ilaallu ta'a. Jalqaba irratti maal gootu appilikeeshinii biroozarii ofii keessanii fayyadamtanis ta'uu danda'a. Kan barbaaddaniin Googlii seentuu. Ani kan hin fayyadamaa jiru Kiroomiidha. Kiroomii erga seentanii booddee silkiidhaanis akkasuma kompiitaraanis banuun ni danda'ama DV kana. DV 2025 kan jedhu kana asirratti sarchi gootu. Sarchi gaafa gootan Electronic Diversity Visa Program kan jedhu kun sinii banaa. Asirratti kiliik gootu. Kiliik erga gootanii booddee fuulli haaraan sinii dhufa. Fuulli haaraan sinii dhufu kun Welcome to Electronic Diversity Visa Program siniin jedha. Sana booda gadi siquudhaan galmeen kun yeroo kam akka jalqabe isinitti argisiisa. Innis kan inni jalqabe Oktoobarii gaafa 4 roobii darbee jechuudha kan inni jalqabe. Hamma Noovembarii 7 bara 2023 ture jechuudha. Almost naannoo bultii 30 wayii ta'a jechuudha. Kanaaf yeroo jiran kana keessatti sa'aatii keessan adjust godhachuudhaan guutuu ni dandeessu jechuudha. Viidiyoo kana hordoftanii otoo hin dogongoriin ilaaluu dandeessu. Kan biraan instructionii qaba. Seentanii dubbisuu dandeessu. Kana maal akka barbaachisuu fi suurri keessan maal akka ta'e kan seensa irratti isiniif ibsudha. Gadi siqee footoodha yookiin immoo suura isin fayyadamuu qabdan asirratti. Fakkeenyaaf asirratti suurri isin fayyadamuu qabdan saayiziin isaa maal ta'uu qaba kan jedhu asirraa ilaaluu dandeessu. Saayiziin isaa piiksilii 600 abbaa 600 ta'uu qaba. 600 by 600 jechuudha. 6 abbaa 6 jechuudha. Oleensaas gadeensaas abbaa 6 ta'uu qaba jechuudha. Wal qixa ta'uu qaba, wal caaluun qabu. Hojjaansaas suurri keessan iskeerii ta'uu qaba jechuudha. Sana booddee rizoolushiniidha. Rizoolushini yeroo isin jedhu qulqullina suura keessaniiti. Suurri keessan sirriitti qulqullaa'ee mul'achuu qaba. Haala kanaan gurri keessan, ijji keessan hundumtuu mul'achuu qaba jechuudha. Isaan kana sirriitti intinii jedha. Kan biraa baakgiraawundiidha. Duubni suura keessanii adii ta'uu qaba. Asitti amma jara kana suura gaditti argitan kana yoo ilaaltan kanneen gurraacha, kan samaawii isaan kun XX warri ta'an kun fudhatama warra hin qabnedha jechuudha. Kana keessaa kamtu fudhatama qaba? Kan suura isaa duubni isaa adii ta'e kan jirudha jechuudha. Akkasuma mucaa qabattanii waan garaagaraa qabattanii yoo kaatan fudhatama hin qabu jechuudha. Kana kanarraa of qusadhaa. Daa'imallee maatii fuudhee daa'ima qabu yoo taatan daa'imni illee haala kanaan sirriitti baakgiraawundiin suurichaa adii ta'e kan mul'atu ta'uu qaba. Akkasuma mucaa wajjiniin harkaanis qabatanii yookiis immoo qaamni nama biraa bukkeen mul'achuu hin qabu jechuudha. Isaan kun egaa footoo nuti galchuu qabnudha jechuudha kan argisiisu. Suura keessan yeroo kaatanii itti galchuuf jettanitti JPEG kan jedhuun seef gochuu qabdu. JPEG yoodhaa ta'uu baate siniif hin fudhatu jechuudha. Sana booda Begin in Try kan jedhu kanarratti kiliik gootu. Begin in Try kan jedhu kanarratti kiliik gaafa gootan fuula haaraa akkanaa argattu jechuudha. Fuula haaraa jalqaba irratti maaltu sinii dhufa? Authentication code kan jedhutu sinii dhufa. Qubeen wayii asirratti barreeffamee mul'ata. Qubee sana suuta jettanii asirratti garagalchitu jechuudha. Otoo hin dogoggoriin KABBR jedha asirraa kanatti mul'atu. Kana osoo hin dogoggoriin itti galchitanii submit jettu jechuudha. Submit jedhu kanarratti kiliik gootu. Sana booda paartii waanii entrance information kan jedhu sinii dhufa jechuudha. Maal jedha? Name jedha. Name kan jedhu kana jalatti last name jedha. Last name kan jedhu kanarratti maqaa akaakayyuu keessan guuttu jechuudha. Maqaan akaakayyuu keessanii fakkeenyaaf Tolaa yoo jenne itti aansee first name immoo maqaa keessanidha jechuudha. Fakkeenyaaf Gammachuu haa jennu. Sana booda middle name maqaa abbaa keessaniiti jechuudha. Maqaa abbaa keessanii fakkeenyaaf Gaaddisaa yoo jenne maqaa abbaa keessanii haala kanaan guutu. Kana osoo hin dogoggoriin maqaa akaakayyuu, maqaa keessan, maqaa abbaa keessanii qubee tokko osoo hin dogoggoriin guutu jechuudha. Gadi siqxanii dhiira yoo taatan meelii, dubara yoo taatan fiimeel jettuun
kana select gootu. Ammaaf meel isa jedhu kanaan fudhadha. Gad siqee guyyaa dhalootaa barzideeteedha. Ji'a, guyyaa, waggaa jedha jechuudha. Manzi isa jedhu kanarratti ji'a dhalattan fakkeenyaaf duwwaa 2 yoo ta'e, guyyaa dhalattan guyyaa 12 yoo ta'e, haala kanaan guyyaa dhaloota keessanii bara dhalootaa 19 fakkeenyaaf 90 yoo ta'e fakkeenyan isinii fudhachaa jira. Isin garuu asirratti kan guuttamaa inni lakkoofsa faranjiitti jijjiiruudhaan guyyaa dhaloota keessanii akka lakkoofsa biyya kanaatti osoo hin taane akka kan biyya faranjiitti jechuudha kan isin asirratti guuttanii Ingiliffaan gaafatamaa jirtu waan ta'eef sana haala kanaan guuttu. Yeroo gad siqxan arfaffaa irratti magaalaatti dhalattan isin gaafata. Inter birthday only jedha. Fakkeenyaaf Addis Ababaa jedheen guutaa. Isin magaalaa jirtan guutu jechuudha. Magaalaatti dhalattanii select country kan jedhu kanarratti fakkeenyaaf Itoophiyaa kan jedhu guutachuudha. Isin haaluma kanaan guuttu. Gad siqxanii your country of eligibility will normally be the same as your country of birth jedha. Kana jechuun biyyi isin amma jirtan kuni biyya itti dhalattan faana tokkodhaayi jedhee isin gaafata jechuudha. Biyya kana keessa jirtu yoo ta'e yes jettuuni. Biyya biraa jirtu yoo ta'e immoo no jettuuni. Asirratti gad siqxanii biyya jirtan sana select gootu jechuudha. Asii no jettanii biyya jirtan sana asirraa select gootu. Ammaaf garuu biyyuma Itoophiyaa keessan jiraa kan jedhu kanarratti yes jennaani jechuudha. Asinis akkasuma jettu intrant footogiraafidha. Gad siqxanii footoo keessan asirratti jechuudha kan isinitti galchitanii choose new photo kan jedhu kanarratti kilik gootu jechuudha. Asirratti kilik gootanii suura isin gaafataa. Suura sana asirraa fakkeenyaaf bakka keessanii dhuftanii sarchi gootanii itti galchitu jechuudha. Fakkeenyaaf kanan select godhanii open jedhaanii suurichi haala kanaan seenaa jira jechuudha. Suura itti galchitanii booddee mailing address jedha. Mailing address emailii isin gaafachuu danda'a. Asirratti emailii itti galchuus dandeessu, optionalidha, dhiisuus dandeessu. Sana addatti galchitanii booddee gad siquudhaan isaan kana adreesii lammataa itti dabaluu dandeessu. Fakkeenyaaf Itoophiyaa. Adrees laayintuun optionalidha. Addis Ababaa. Iddoo barbaaddan iddoo jirtan sana iddoo sirrii ta'e bakka itti argamuu dandeessan informationiin keessan bakka itti argamuu danda'u guutu. Siitii kan jedhu kanarratti Addis Ababaa guutuu yookiin biyya magaalaa jirtan guutuu. District country Addis Ababaa. Postal koodii kan Addis Ababaa 1000 isin magaalaa biraa jirtu yoo ta'e fakkeenyaaf Adaamaa fa'aa Amboo fa'aa jirtu yoo ta'e lakkoofsa koodii hin qabani. 00 yeroo 4 barreessitanii bira dabartu jechuudha. Bakka kanarratti 0 barreessitanii bira dabartu jechuudha. Rakkoon qabu. Kan biraa gad siqxanii country kan jedhu kanarratti Itoophiyaa kan jedhu filattu jechuudha. Itoophiyaa. Itoophiyaa select gootanii gad siquudhaan country where you live today biyya amma jirtan biyya amma jiraattan guutuu. Biyya amma jiraattan egaa Itoophiyaa yoo ta'e Itoophiyaa, iddoo biraa yoo ta'e biyya jirtan guutuu jechuudha. Silkii keessan asirratti guutuu optionalidha. Dhiisuun isin danda'ama yoo barbaachisaa ta'e isin guutuu. Gad siquudhaan emailii keessan isin gaafata. Emailii keessan asirratti hin galchitu. Emailiin kun egaa keessan yoo qabaattanis ta'uu danda'a. Yoo dhabdan immoo nama amantanii gaafa viizaan keessan deebi'e qabatamaadhaan nama isinitti himu ta'uu danda'a. Ta'uu qaba yookiin immoo emailii kan mataa keessanii banachuun dirqama ta'a jechuudha. Gad siqxanii maal isin gaafata? What is highest level of your education isiniin jedha. Barumsa isin qabdan digirii yoo ta'e digirii, maastarsii yoo ta'e maastarsii guutuu asirratti yuunivarsiitii digirii jedheen bira darbaa. Gad siquudhaan haala fuudhaaf heerumaati. Unmarried, married kan jedhu jira. Unmarried kan jedhu kun warra hin fuunee fi warra hin fuune yoo taatan kanarratti kilik gootu. Warra fuutan yoo ta'e inni jalqabaa married and made spouse is not USA citizens or USA lawful permanent resident jedha. Fuutanii yookiis immoo
Ameerikaa kan hin jiraannedha yoo ta'e isa jalqabaa kanadha jechuudha. Yookiin immoo lammummaa biyya Ameerikaa kan hin qabne yoo ta'e isa kanarratti kiliik gootu. Fuutanii immoo lammummaa biyya Ameerikaa qabdu yoo ta'e yookiin abbaa warraa yookiin haati warraa qaba yoo ta'e isa lammataa irratti kiliik gootu jechuudha. Isin garuu hin qabdan yoo ta'e isa kanarratti married and my spouse is not USA citizens kan jedhu kana irratti kiliik gootu jechuudha. Mee isa kana laallee booddee erga kana xumuree booddee kan warra hin fuunetti ol deebi'a. Erga isa kana filattanii booddee gadi siqxanii maal jettu number of children isin gaafata. Tokko yoo ta'e tokko gashitu, ijoollee lama qabdu yoo ta'e lama gashitu. Itti aansitanii continue jettu jechuudha. Continue jettu jechuudha. Continue erga jettanii booddee paartii 2tti isin dabarsa jechuudha. Paartii 2tti isin dabarsa. Paartii 2tti erga isin dabarsee booddee asirratti maal isin gaafata? Spouse name dha jechuudha. Maqaa haadha warraa yookiin abbaa warraati jechuudha asirratti. Akkuma duraa sanatti osoo hin dogongoriin maqaa akaakayyuu, maqaa keessan, maqaa abbaa keessanii asirratti guuttu. Guyyaa dhalootaa akkaataa kan faranjiitiin ji'a, guyyaa fi waggaa haala kanaan guuttu. Dhiira yoo ta'e dhiira, dubara yoo taate dubartii haala kanaan erga guuttanii booddee asirratti akkuma duraa magaalaa itti dhalattan isin gaafata. Akkasuma biyyallee isin gaafata jechuudha. Akkasuma suuras kan abbaa warraa sana yookiin kan haadha warraa sana isin gaafata. Asirratti itti gashitu jechuudha. Asii select gootanii suuratti gashitu. Gad siqxanii kan mucaati. Kan mucaa childi waan jedhee isinii fida. Kan mucaas akkasuma maqaa abbaa, maqaa mucaa fi maqaa abbaa haala kanaan akkuma duraa sanatti osoo hin dogongoriin kanarratti guuttuu jechuudha. Sana erga guuttanii booddee asirratti bakka mucaan itti dhalate akkasuma suura mucaas asitti gashitu jechuudha. Erga gashitanii booddee continue jettu jechuudha. Akka tasaa garuu ijoollee lama sadii yoo qabaattan akkasumatti wal duraa duukaan waan isinii fiduuf childi 1 childi 2 jedhee isinii fida jechuudha. Kan childi 1 yeroo fixxan kan childi 2tti isin dabarsa jechuudha. Kanaaf isa kana haala kanaan guuttanii erga fixxanii booddee maal gootu continue jettanii bakka kana tuqxu jechuudha. Sana booda xumurtaniittu jechuudha. Amma xumura isaa isin argisiisuuf mee kan warra hin fuuneettiin achi isin deebisa jechuudha. Kan warra hin fuuneetti as duubatti isin deebisee haala isaa dhumni isaa maal akka ta'u diippilii wajjiniin kan ilaallu ta'a jechuudha. Sana booda bakka kana dhuftanii bakka married isa jedhu kana dhiistanii unmarried isa jedhu kana gootu jechuudha. Unmarried yookiin immoo kan hin fuune erga gootanii booddee asiis childi 1 isa kana balleessaa continue jennaan jechuudha. Continue erga jennee booda maaltu dhufaa? Wanta guuttan sana overview isaa argattu jechuudha asirratti. Formeeshinii guuttan sana sirrii ta'uu isaa asitti maqaa keessan, maqaa abbaa keessanii, maqaa akaakayyuu keessanii hunduma isaa last namein maqaa akaakayyuu ta'uu, first namein maqaa keessan, middle namein maqaa abbaa keessanii, akkasuma jenderii keessan, akkasuma guyyaa dhalootaa, ji'a isa jedhu bakka dhalootaa kana sirriitti cheek erga gootanii booddee maal gootu submit jettuun jechuudha. Kun hunduu sirrii ta'uu isaa erga bartanii booddee submit jettuun jechuudha. Kan warra fuutanii jirtanis haaluma kanaan isinii fida jechuudha. Process dammarra ga'eedhaa duubatti deebi'ee bira dageessanii haaluma kanaan isinii fida. Kana booddee success jedhee haala kanaan isinitti argisiisa jechuudha. Amma success erga isiniin jedhee booddee intrant name maqaan keessan Tolaa Gammachuu Gaaddisaa kan jedhu kun egaa kana fakkaata. Confirmation numberiin kana sirriitti qabachuu qabdu jechuudha. Yeroo DV'n keessan bahe lakkoofsonni kun barbaachisoodha waan ta'aniif isaan kana qabattanii yookiin snapshot gootanii yookiin immoo bakka kana dhuftanii print gootanii ol kaawwattanii eeguu qabdu jechuudha. Kana fakkaata egaa haalli guutinsa DV bara 2025 akkasiin milkooftan abdii guddaan qaba. Share like gochuudhaan
warra kaan biraanis gaa guyyaa gaarii.